Ani fi ati dubbiin lagaa qorraan nagaa ijji gandaaf jibbii addaa fidde gadda. Saba jabaa kabajamaan dhaba qabaan irra dabaa kanata afaan nama qaba. Ati hin jenneef ani hin jenneen kun hin jirreen dur hin jirreen guuti dirree. Dachaas bu'ee tabbas koree lagas ce'ee olis bu'ee iris bu'ee kophaa taa'ee yaadaa ture. Osoo yaaduu akka carraa yaada gootiin wal agarra. Anaa wajjin namni jiru afaan kan koo naan dubbatu garuu namni kamuu yaada kan koo naan hubatu. Erga namni afaan kan koo naan dubbataa yaada kan koo naan hubanne namummaan koo maal amman jedhee of waamee of yaawwaadhee gaaffii tokko of gaafadhe akkas jedhe. Anumti kun eenyu? Anumti kun eenyu? Ani eessaan dhufe? Eenyufa abbootii warreen keessa dhufe? Eessadha hiddi koo kan warra kamiiti? Maaliif uumamoo koo sababa maaliiti? Nama ta'uu baree ka'umsoo eenyumee sababni isaa gaaffinnatti uumame. Maalin immoo fakkaadha? Maalinni bocni koo naanna'uu danda'a? Waa laaluufi mormi koo horteen koo ganamaa maal ture waa'eensaa? Wanti inni hordofu waadaanii fi duudhaan isaa dhaangaa akkamii qaba? Maal dhugee maal nyaata? Faaya akkamii fa'aa uffachuu jaallata? Maaliin walii gala? Afaan maal dubbatee? Maaliin wal to'ata? Seera maal tumate? Haalli jireenyaa hoo akkamii hariiroo qabamoo faca'ee jiraata? Kan kaleessaa fi har'aa boru maal ta'a laata? Jedhee deebii isaa si gaafadhee siin deebisaa itti fufee waa'ee kan keessatti dhufe. Atis eessaa murannaan mataa keetii aadumaaf dabalchiise, dubbannaan afaan keetii waamee kan qabsiise. Atas isin jechuufoo dhufe darbaan jeeqamta, akkan achis hin jenne ija keessa beekamta. Eenyu jedheen si waama maqaan keessoo naan galle, si amanus dadhabee ija keessas ilaalee godobbaa kee tuffattee yoo mana ormaaf caccabdu. Gaarummaa kee dhuusite yoo caba kee lallabdu, hidda firummaat gogaa yoo alagaaf ofirtu. Keessi kees duwwaatti hafa yoo mataan gad hin jirtu. Of awwaalaa deemnaan booddee gadda boo'ichaaf teenya. Ergaarra wal wallaalle aniifati yoomi firummaan keenya. Yoomire jedhee anis maali anummaan koo ergan siin eenyummaa kee si wallaale. Ofuun barreenan si beekaa ija kanaan si ilaale. Ati sanaan akka kootti eenyummaa koof iddoo dhabdee naaf si gidduutti gatiin namaa kuftee cabdee gatii dhabdee. Aniifati waliif maali mee qoradhu hundee seenaa seenii ilaali. Kan gaafate ana isa afaan keenya kana siin haasa'u gaafatamaan isa dubbii kiyya kana naaf dhaga'u. Kanaaf iyyuu maaf callistaa naaf deebisi gaaffii kan koo gaaffii salphaaf hin barbaadin deebii rakkoo. Durii sittan hima yoo dhageesse horteen keenya qarabaatu addaan baasi. Foon kan keetu anaaf fooni yoo tuqame na dhukkuba, madaan kan kee dhikkifatee anaan guba. Mee qoradhu akaakileef ababileen keenya lamaan waliif michuu, qannoo kamuu qooddatanii rakkoo kamuu waliin cichuu. Ilaalchi koof ilaalchi kee yoo ta'e iyyuu waliif faallaa, ilaalchi koof ilaalchi kee yoo ta'e iyyuu garaagara. Naafsi gidduu hidda dhiigaa kan uumamaa ture jira. Amantaan keessi dhuunfaadha nan laallatu, inni kootis dhuunfaa kootis hin laallatu. Siyaasni koof siyaasni kee yoo ta'e iyyuu waliif faallaa, anaaf siin addan baasu lamaanuu waliin tolla. Hundeen tokko galma tokko waliin galla. Aniifati dagateenyee maaf wal lolla waan dhageenye. Namaaf jennee lafaa kaanee gubannaaree daaraa taane. Ofii wal lolchiisaa jaarsas ofiif ta'amaa durgoon beelarraafee kootiif kan kee booddee kuufaaf nyaatama. Osoo dhugin dubbiin baraas nu macheessee anaaf situ diina ta'e wal ajjeese. Yeroo hunda ba'aaf gala wal eegganna, wal ajjeefnee reeffa walii herreegganna. Seenaa goonee guutummaadhaaf galmeeffanna. Haadhoof wal xinneessee anaaf situ diina ta'ee wal ajjeese. Tokko lamaan kunoo dhumne aniifati yoom jiraannaarra duune. Mee maalumaaf horri dhiiga tokko kan walitti yaanu
gobaa hin mul'anne kan garaatti baanu yoomii fi hammuma qabnurraa yoo waliif hin laanne isa lafa jiru yoo waliin hin nyaanne dhaloota qaroon fagoo maaf haguugnee jaamsina ibsa abbootiin qabsiisan maaf haguugnee dhaamsina wal amantaan dhimnaan shakkiin wal dararraa wal ijaaruu dhiifnee diiguu wal qarqaarraa walii galteen maseenee maatiin tokko wal dhabee laga kan nu ceesisu riqicha kan nu hin cabe mana eebbii ijaare maaf abaarsaan jiksina ilmaan abbaa tokkoo argaa maaf wal jibbina sanyiin hora tokko yoo lagaan wal qoonnu lammiin afaan tokko yoo arrabaan wal oonnu maaliif wal tumanna qoree waliif dhaamne maaliif wal xinneessuun miidiyaattis dhaamne hongeen gubaa ooltus kanaaf mataan buufnu jaalala wal soorraa kutu jibban kuufnu hiyyummaan qajeelaanis horii dabaa caala ija har'a dharra'e bor lafa nuuf laala nuufi wayyuu garaadhaan wal amannee baallii nagaan jiraachuu dafqa namaas lagannee ofii hojjennee nyaachuu sirrii wal gorsinee safuu ol kaasnee dhaabnee jalaan noorii morminee fuulduraafis dhaabne waliin mari'annee guutuu walii hiikuu dhugaaf teessoo laannee afuuftuurraas hiikuu hin xaxii gidduu galchaa qoraan ichimaa corree giimii isaatti waadachaa rakkina gunnee qorree waraansa sagalee fi gubduu jecha arrabaa kan tasan beekamne doomsinee mataa daba nuufi wayyuu garaadhaan wal amannee boollas waliif buunee maatiin wal gorfachaa shakkii gidduu fuunee somni sababa taanaan bu'aan isaa lola dhuguma dubbannee nutti dhiitus bulla gaa'ila eebbifannee kan jaallannu fuunee baay'ee wal mararree qooda waliis duunee maanguddoo dubbannaan daa'imnis dhageessi duudhaa waaqaaf lafaa beekee dargaggeessi dhaloonni qajeeloo aadaan kabajamu qoxisuuf hangafnee waliif ajajamu noofi wayyuu gurguddaa kabajnee daa'ima agarsiisu beekaa eebbifannee wallaalaa barsiisu seenaa walii ijaaru dhaloota barsiisu daandii sirrii deemnee labataa agarsiisu waan irraa guurrata daa'imni hoggayyuu gaarummaa qoduuf yoo ta'e wayyuu jedhee yeroon koo waa hedduu dubbadhee hedaan hangeeraraa ani qullaa koo dhaabbadhee gaddeebi'an ciise wayyaa barbaadadhee namoota na argisiisan salphadhee